gaafadha si gaafadheen deebii argadha waan barri keenya baate deemu hunduma isaan sirraa baradha dacheen keenya maaliif ta'e qajeelotaa fi waan abaarsa jalaanis jaalleen hojjete qajeelotaa maaliif aarsa kana gaaffii nutti taanaan kan sammuun keenya si gaafatu dafii deebii nu deebisime sammuun keenya araganfatu sabni koo garaa yoo jabaate hangaruu garaatti hin jabaadhu akka ulfina koo agartuufis mucaa koo anaan kadhadhu qajeelaa nam tokko jiraate balleessuu saba koo nanniisa qajeelummaa koo ol kaase nu'a koo isaanitti agarsiisa. Sabni koo garaa yoo jabaate hangaruu garaatti hin jabaadhu akka ulfina koo agartuufis mucaa koo anaan kadhadhu qajeelaa nam tokko jiraate balleessuu saba koo nanniisa qajeelummaa koo ol kaase nu'a koo isaanitti agarsiisa. Gaaffii keenya situ deebise kan mataan keenyatti dhukkubsatu waan barri keenya goolameef qajeelaa tokko na beektisitu addunyitti kana keessa qajeelaan tokko akkamiin ni baree anis ta'uu isaanan baree lubbuu keenyaaf lafta akka baarame araaruma si gaafanna karaa keenya qulleessine maaloo uumaa koo si kadhanna al takkaam nu jalaa qabne. Araaruma si gaafanna karaa keenya qulleessine maaloo uumaa koo si kadhanna al takkaam nu jalaa qabne. Ibiroonni sanyii tokkicha akka ormaatti maaliif wal lolu yaa uumaa koo gidduu nuuf galime xinnaaf guddaan keenya of kolu beekaa araarsuun marga baatu akka wallaalaatti salphifne yaa waaqayyoo araaraan nu laali guddaa guddifne si yakkine. Araaruma si gaafanna karaa keenya qulleessine maaloo uumaa koo si kadhanna al takkaam nu jalaa qabne. Araaruma si gaafanna karaa keenya qulleessine maaloo uumaa koo si kadhanna al takkaaf nu jalaa qabne. Argamuu nu barkike dadhabne rattamiin tabba baana yaa uumaa koo yaa leenca koo yoo nu dhiifteen immoo akkam taana baala hin qabnu baala biraa kaan abdannee laga ittiin ceenu hadaraa kee abbaa nu ta'i si'in malee abbaa biraan beennu. Dhaloonni irras hin beekanii abboommii kees kan eeganii waan biraatti ni hiriiranii siif jiraachuu obsan dhaabanii ani sarra siifan jiraadha.
siite